على الأخوة والتعاون tuutti tun obboleeyyummaa fi wal gargaaruu irratti ta dhaabbattu ta san irratti bu'ureeffamte akka dur Qureeshiin gosaa fi gandummaa fi kanaan wajji jirtu osoo hin tahin tuutti tun obboleeyyummaa fi obboleeyyummaa islaamummaatii fi wal gargaaruu irratti tuutti muraasni takka argamte. Watatahammalu ib'a tabliighi risaala ta fuuldura ba'achuu teessu ulfina ergaa amantiidhaa ummatatti geessuudhaa tana waan ergaa tana wayta ummatatti geessan nama mudatu waan san ba'aa san ta ba'achuu dandeessu wa tamkiinihaa min maqaamihaa da'awaa saniif mijjeeysuu ammas dachii tana keeysatti tuutti takka kana mijjeeysuu dandeeysu wayta argamte nazala alwahyu Wahyii Rabbi biraa buute beeysifni, yukallifu Rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wasallama, ka Nabii keenya dirqisiisu, bimucaalanati da'waa, yaamina kan dhoysaan deemaa jiru kana dirree baasutti wahyiin nama dirqisiiftu Rabbi biraa Nabii keenya Muhammadit dhufte sallallaahu aleyhi wasallam. Wa mujaabahatil baaxili bil husnaa, dhara deemaa jirtu ta Qureeshiin oofaa jirtu san, dhara ibaadaa, dhara jiruuf jireenyaa san akka fuula dura dhaabbatu Nabiin waan san afoo dhaabbatu bil husnaa karaa gaarii taheen. Ajanyi akkanaa Rabbi irraa Nabii keenyatti kenname alayhi salaatu wassalaam. Wa awwalu maa nazala bihaadha sadad, durri waan bu'ee karaa kanaan waa'ee kana laalchisee aayaatarraa qawluhu ta'aalaa jecha Rabbii keenyaati subhaanahu wa ta'aalaa wa anzir ashiirataka al-aqrabiin dinniini gosa teetif warra si dhihoodhaa eegali achirraa dura gosa teetirraa warra sitti dhihoo ta'e warra saniif dinniini aayaanni ju'u kun nabi keenya Muhammad irratti bu'e alayhi salaatu wassalaam. Waqad warada fi siyaaqi aayaanni kuni kan dhufe fi siyaaqin dhukirat fiihi awwalan qissatu Muusa adeemsi aayaanni amma nuti qaraane kun wa anzir ashiirataka al-aqrabiin kun kan dhufe adeemsa aayaanni waa'ee qissaa nabi Muusaadhaa odeeysaa dhuftee achirratti waanzir ashiirataka al-aqrabiin kun aayaanni boodarra dhufe duuba walit dhaabbataadha oduu Muusaa sanii wajjiin min bidaayati nubuwwatihi ilaal jalqaba nabiyyummaa isaa nabi Muusaa irraa kaaftee aayaanni ilaa hijratihi hamma inni biyya sanirraa godaanutti Hijraa ma'a banii Israa'iila, warra banii Israa'iil wajjiin biyya Misraa tanarraa gama biyya Filisxiinitti hamma inni hijraa bahuutti aayaanni ergamiinsarraa kaaftee suuraa tana keessatti oofaa dhufte. Wa qissati najaatihim ammallee qissaa oduu waa'ee isaan najaa bahuu isaanii baharirraa Aayaata kanaa qaba. Odoo aayaanni wa anzir ashiirataka al-aqrabiin jiru kun hin dhufinii duratti kana oofaa ture. Aayaanni waa'ee Nabi Muusaa alayhi salaatu wassalaam nabiyyummaa isarraa kaasee hamma inni Israa biyya Misra irraa gama Filisxiin deemutti. Waa'ee mallee bahar min Fir'auna irraa najaa bahuu isaanii akkatti Rabbi Fir'auna jalaa najaa baase isaa fi Fir'aunaa fi wa qawmihi ummata isaa jalaa akka itti Rabbi najaa baase nabi Muusaa wa ighraaqi aali fir'awna ma'ahu akka itti ummanni fir'awnaa halaakame gaaga'ame bishaanitti ma'ahu fir'awna wajjiin kana oofaa ture aayaanni kun gama duratti odoo odoo wa anzir ashiirataka al-aqrabiin hin jiin duratti. وقد اشتملت هذه القصة Qissaan nabi Muusaa kun wanni uf keeysaa qabdu calaa jamiici lmaraaxili, sadarkaalee nabi Muusaan, allatii marra bihaa Muusaa alayhi salaam, sadarkaa nabi Muusaan irra dabre sanirra marsite. Aayaanni kun kana uf keeysaa qabdi: khilaala dacwati Fircoona, yeroo Fir'awna yaamu, ummata isaatis ilallaahi, gama Rabbii yaamu, sadarkaa nabi Muusaan dabarse san dubbatti aayaanni suuraa kana keessa jiru. Osoo wa'anzir ashiirataka al-aqrabiin jechuu kana osoo hin ji'in dura wanni haasawamaa dhufe waa'ee qissaa nabi Muusaa ture. Ergamiinsa isarraa kaasee hamma inni biyya Filisxinitti godaanutti Misrarraa. Maal jechuudha? Maaliif? Wa ka'anna haadha tafsiila, akka waan addeessinsi aayaanni amma asitti waa'ee nabi Muusaa addeessite tun akka gaarii adda baafte tun, jii'a bihi, akka waan isii tana fideeti, akka waan isii tanaan dhufameeti, ma'a amri rasuuli sallallahu alaihi wasallama bijahri da'waa, nabii keenya ajajuu wajjiin da'waa ol baasi, mul'isii da'waa godhi je'ee nabi ajajuu wajjiin, qissaa nabi Muusaa dheeraan kun wanni wali qindeeyfameef, liyakuuna amaamahu, akka tahuufi nabii keenya fuula duratti, wa amaama ashaabihi, ashaabota isaa durattis, mithaalun, fakkiin, limaa sayalqoonahu min attakdhiibi wal ixtihaad, kijibsiisuu fi biyyarraa ari'uu fi dhiibbaa adda addaa ta isaanirratti taatu isaan barsiisuuf yaa. Maaliif qissaa nabi Muusaa sanii fi wa'anzir ashiirataka al-aqrabiin kana wanni walitti hidhameef maaliif? Liyakuuna, akka ta'uuf, amaamahu, nabii keenya fuula dura, wa amaama ashaabii, sahaabota isaa duras, mithaalun, fakkiin qissaan Muusaadhaa sun fakkii akka isaaniif ta'uuf, limaa sayalqawnahu, waan isaan wilii qunnamuu ta'an, waan isaan mudatuu ta'an, min attakdhiibi, kijibsiisinsa ummanni isaan kijibsiisu, wal ixtihaadi, dhiibbaa isaan irratti taasisuu ta'an, xiinamaa yajharuuna bidda'waa, wayta isaan da'waa dirree baasan, sahaabaa fi nabiin sallallahu alaihi wasallam da'waa dirreetti ol baasan, waan isaan qunnamuu taa'u akka beekanii fuuldura bu'anii fakkii ummata Muusaatii fi nabi Muusaa fi qawmi isaa mudate san uf duratti ilaalanii akka isaan saniin uf sabbarsiisanii fi eega qissaa nabi Muusaa jalqabarraa ilaa hijiraa isaa eega dubbatee booda, wa'anzir ashiirataka al-aqrabiin kun itti aanuun kun ergaa akkanaa of keessaa qaba. Waliyakuunu, akka ta'an nabii fi sahaabonni, calaa basiiratin, beekumsa irratti, min amrihim, amrii isaanirraa, waa'ee isaanirraa, munzul bidaaya, jalqabumarraa wuya waan isaan mudachuu taa'u jalqabumarraa akka beekanii itti qophaawan jechuudha. Akka deemanii hatattama waan san keessa bu'anii yaada fi rakkoon isaan hin mudanne, jalqabumarraa waan isaan mudachuu taa'u yeroo da'awaa tana dirree baasan waanuma akka nabi Muusaa mudatee san alayhi salaam waanuma akkasitu isaan mudachuu taa'a jechuu dura bu'anii akka beekanii uf qopheessanii fi Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa waa'ee kana walitti hidheeya. Kuni kana. Wa min naahiyaa ukhraa, karaa birootin ammoo, kuni jihaa tokko, jihaa birootin hoggaa laale, tashtamilu haadhihi suura, uf keeysaa qabdi suuraan tun irra marsite, calaa dhikri ma'aalil mukadhibiin, bakka warri kijibsiise boodatti aane. Laal, waan isaan boodatti aanan, warri anbiyoota Rabbii kijibsiisan, waan isaan boodatti aanan, waan booda isaan mudate, kanallee uf keessaa qabdi suuraan tun. Qawmii Nuuh, Caad, Thamuud, qawmii Ibraahiim, qawmii Luut, ashaabul Eyka, qawmii Shu'aybii san. Cadaa maa dhukira min amri Fir'aawna wa qawmihi. Waan amrii Fir'oonatii fi ta ummata qawmii isaa ta dubbatamte tana malee dabalataan Qissaa ummata kanaati fi halaakamiinsa isaanillee suuraan tun uf keessaa qabdi. Maaliif kuni hoo? Liya'lama alladhiina, laal, akka beekaniifi warri sayaquumuuna bittakdhiibi, warri anbiyaa Rabbii kijibsiisuudhaaf, Nabi Muhammad kijibsiisuudhaaf fuuldura Nabi kijibsiisuu ta'an hogga inni da'waa dirree baase, isaanis akka beekaniif, caaqibata amrihim, booddee amrii isaanii yaa warra anbiyaa dura dhaabbate san waan isaan mudate san irraa laalanii, warri Nabi Muhammad dura dhaabbachuu taa'u kunis waan isaan mudatu akka dura bu'anii beekaniif. Wamaa sayalquunahu, waan qunnamuu taa'an, min mu'aakhadhatillaahi, adabbii Rabbi isaan adabu, in istamarruu alayhi, yoo nabi kijibsiisuu fi nabi dura dhaabbatuu san irratti turan, akkasumaan fiixa bayan, halaaka Rabbi isaan halaakuu taa'u fuuldura bu'anii akka beekaniifiya. Waliya'rafa almu'minuuna, ammallee mu'mintoonni akka beekaniifi dabalataan, anna husna al'aaqiba, booddeen bareedduun, lahum, ta mu'mintootaati jechuu, waleysa lilmukadhibiin, warra kijibsiisefii miti, warra shari'aa kijibsiisefii miti. Booddeen bareedduun ta eenyuti? Wal'aaqibatu lilmuttaqiin jechuu akka beekaniif suuraa tana keessatti Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa waa'ee kana addeessa jechuudha. Jarri lachuu, muumintoonni illee akka bareechee beeku, warri kun illee akka bareechanii beekan jechuudha. Amma maaltu argame ree hoggaa aayaanni kun bu'e? Wa'anzir ashiirataka al-aqrabiin aayaanni jiru kun wayta bu'e maaltu dhufe amma ree? Nabi sallallahu alaihi wasallam dirqamni Rabbi irraa itti kenname, dirqama Rabbi irraa itti kenname san ummataan gahuun dirqama nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Ad-da'watu fil aqrabiin, nama isatti dhihaatu yaamutti seeni nabi amma sallallahu alaihi wasallam. Amma ka dhihaatu ka jennu kun dhihaatinsa akka dhiyoo tanaa, nama wal beekan, nama wal jaal saniimi, kun rahima jechu. Amma maaliif amni tun rahima irraa kaate? Dura buunetuma mee keessa babaanee waliin beekuu barbaachisa. Ergamiinsi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergaa caalamaati. Kan waa kanaame ka ergame caalamaa fi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aayaanni dura isarratti buute tun wa'anzir ashiirataka al-aqrabiin dhugaa jettu, gosatee ta si dhihaattu akka si aananiin jechuudha. Bar dura gostillee walii lamaa beek, akka lammiin akka si dhiyaataniin gorsi jechuun kun maaliif barbaachisaa tahee hoggaa jedhan, dhugaadha. Dura namni ka inni itti yaadda'uu qabu eenyu? Dura lubbuu isaati. Lubbuu isaa booda yoo fira isaati. Kuni xabiiciidha, duba fira isaati. San boodaan ammoo ummata tokko. Kana namni akka maatii isaa dagatuu hin qabne, sheekni maatii isaa dagatuu akka hin qabne, ala qofa akka hin roobne, mana isaa keessas roobni kun jiraatuu akka qabu. Amma sii galaa? Namni da'awaa godhu maatii isaa dagataa akka hin qabne, ilmaan isaa akka dagatuu hin qabne, fira isaa dagatuu akka hin qabne kana nu barsiisa jechuun. Li'annahu akka maashoo fi faanusaan jedhan, jala isaan ibsuu jedhan, bakka taa'u tana akkanuma kanaami achi ibsa malee jala isaa kanaan dukkanaa beeka. Akkas ta'uun barbaachisu, namni da'awaa godhu lubbuu isaatiif yaaduu qaba dura. Kanuma kanaami ufumaaf sirreessuu qaba. San booda maatiin isaa sirraa'uu qabdi. Haquma Rabbiitu akkas. Man ahaqqu nnaasi bihusni suhba, namni tolatti ooluu ati qabdu eenyu? Nama sitti aanu, fal aqraba al aqraba al aqrab. Tola oolinsi da'awarra, diinirra jabaa maaltu jira? Hin jiru. Kana tokko. Lammada, namni osoo mana isaan sirreessin, osoo firri isaan sirraawin, ummatatti gabbaye, magaalatti gabbaye, amna deemuu hin danda'u. Maaltu gufuu isa ta'a? Ilmaan isaa, warra isaa, fira isaa kanaa gufuutti taatu. Obboleessoo, wanni nuti nutti himtu kun yoo dhugaan waan bareedaa ta'e, durumaa mana keessan irraan eegallee. Kanuma kanaami kanumaan nu cinqa malee jaartiin saatuun salaattuu jedhan achi garagalee, jarri achi garagalee maal irraa nu cinqaan, ilmaan isaan agartuuti. Abadan achi oofuu dandeessu. Namni wayi gowwaadha namni. Namni bar ati itti haasoytu kun baabaa kiyya. Sirra jabaa bar gariin. Waan namaan hubatini hubatamini jira bar. Namtichi kun haa jallatuu malee haa mataa jabaatuu malee gariin isaa sirra waa beekaa beeka. Kan garaa beeka. Wahuma ati haasoytu tanaa'u sirra gingilchuu beeka yoo fedhe. Sa wanni kun yoo dhugaa sirrii taate ijoollee isaatu wajjuma tetteenya kararraa waan salaattu kan garaa beeka sheeytichi kun ijoollee isaa tana waan salaachifne jechuudha. Azan amma akkam jettee mee afaan kamiini mucaa gandaa tokko ka dogoggora qabu yoo garte afaan kamiin itti dubbatta bee. Egaa hanqinni kun atuu suma sakaalaa bar. Intala takka ta dogoggorte afaan kamiin itti dubbatta intala san tee waan isiin taate ka beektu. Haadha mana keetii adeerran kee haboowwan kee obboleeyyan haadhaa adaadota adaadaan obboleeyyan abbaati. Kanuma kanaame haboo yoo waawuun dooyyeen adaadaa obboleeyyan eenyuti? Obboleeyyan haadhaati. Namni gariin hundaa'u adaaduma ja'an na fakkaata. Bakka gariitti akkas ta'uutu mala. Kanuma kanaame hundaa'u adaadaa beeku. Waan fete beeke ati. Warri kun warra si dhiyaatu warri kun. Yoo warri kun sin qeebaliin nama biroo dabruun rakkisaa beeka. Gufuu duniyaati du. Gufuu da'awaati. Izan dura bakki nuti itti booyuu qabnu. Manarraa gad tolan akka jan afaan keenyatti uummanni keenya manarraa gad tolan jan du. Namni alaa ol hin tolu manaa gad tolta du. Tolinni alaa ol hin fidan manaa gad oofta malee du. Izan durri wa namni itti tattaaffii godhuu qabnu kana akka tahe nu barsiisuudhafi jennee bira dabarra amma kana. Kana malellee waa hedduu jira duba. ودعا رسول الله صلى الله عليه وسلم عشيرته بني هاشم بعد نزول هذا gosa isaa warra banii haashim alaqrabiin hin jenne riyam warra banii haashim yaame ba'da nuzuuli haadhihi al-aaya egaa ayaanni tun buute fajaa'uu ni dhufan ومعهم نفر من بني المطلب بن عبد مناف warri tuutti warra Abdul Muttalib Muttalib bin Abdu Manaaf lis waliin wal makataniituma warra banii Haashim kana wajjiin dhufan. Fakaanuu naxwa 45 rajulan nama 45 tayan yaamina nabii kana jala owwaatanii dhufan du waamicha taasiseef waamicha kana qeebalanii dhufe jarri kun. فلما أراد أن يتكلم رسول الله صلى الله عليه وسلم ويت نبين كين صلى الله عليه وسلم دبي إيقلو فده بادره أبو لهب در در بؤيد در دبري أبو لهب دبي إيقل من قدوبيات جارسا قريشيت قريشي قفامي جارسا ورا خناد ورا أما نبي آمي صلى الله عليه وسلم Waqaala jee bar mee jiddumattu dhiifama akka jechuullee silaa dhiifamallee jee wayya. Nabii dubbatuu deemu dafee dubbii fudhate jaarsi. Amma yeroo kana maal jee jaarsi kun? Dhaga'i Muhammad jee bar. Haa'ulaa'i cumuumatuka. Warri ati amma asitti yaamtee afeerte kun adeerran keeti. Wa banuu cammika ilmaan adeerran keetiiti. Fatakallam dubbadhu haasawi irratti. Wada'i subaata warra kararraa bahe san firraa dhiisi. Amma dubbii gaa dubbiin xaq masii galtee xaq nama godhuu jedhiin amma kana gaa haasawa ni beekta. Garuu kanaaf dubbiin nama diruudhaa beeku. Dhiisi warra san subaat jechuun Assaabi'uun maal jettiin Qureeshiin saba'a fulaan nama gartee karaa Qureeshii san gadhiis saba'a jedhanii nabiinuu akkasuma jedhanii beeku. Subaata san warra karaa abbaa ofii gadhiise san dhiisi warra san firraa warra isatti amane sanii beekan beekan amma arganii bartuutti mul'atte ammatu. Warra san firraa dhiisi noo laal adeerran kee waan fakkaatan laal lammii tee laal gosa tee haasawiiti dubbadhu gosa qabda lammii qabda. Dubbadhu jee bar. Wa'lam beeki jeeni. Beeki Muhammadoo qaceellotti jee. Annahu laysa liqawmika bilcarabi qaaxibatan. Nam hin taane beeki gosa teeti gosa teetiif. Laysa liqawmika bilcarab qaaxibatan waliigalli arabaa xaaqatun dandeeytiin takka waliigalli arabaa yoo walitti dhufe gosa tan ta'e akka hin dandeenye beeki. Gosa jabduu roorroo dhoorkatu. Gosa jabduu qabdi. Waliigalli arabaa yoo wal dhufe gosa tan ta'e dura dhaabbachuu hin danda'u. Arabni fedhe nu dura hin dhaabbatu. Nuti warra akkanaati. Dubbadhu adeerran keetitti. Mataa ol qabii dubbadhu. Wa ana ahaqqu man akhadhaka. Ani irra haqa nama si qabuun narratti haqaati. Namni narra sitti aanu hin jiru. Ka dhaaphus hin jiru danda'us ana. Ana malee namni wal malee wanni qabnu hin jiru. Fahasbuka banuu abiika. Ilmaan abbaa keetuu siif gayan. Wanni waan gartee walii guurrattee warra karaa abbaa ofii gadhiise hundaan deddeemtuuf hin jiru. Siif gayan ade ilmaan adeerran keetii. Wa in aqamta calaa maa anta calayhi. Yoo akka duri wajjin irra jirru san irra sirrooyte. Fahuwa eeysaru calayhim. Kanaatu gosa teetillee irra wayyaadha. Halaakatti wal oofuun gaarii mi. Gosa teetillee bakka malee hin dhaabin. Wal afaan nu dhaabin. Masii galee akka dur wajji deemnu san nagaa yoo deemte gosa teetillee kanaa wayyaadha. Min an yasiba bika si dura dhaabbaturra takkaa'uu gama si loluurra gama kee sitti utaalanii si qaburra buxuunu Qureeshiin gosti Qureeshii hundi si dura dhaabbachurra watamuddahumul arabu arabnis bakka jiru hundurraa gargaaree Qureeshii wajjin si dura dhaabbattee si liqimsurra karaa warra keeysanii kadur qabattee yoo deemte irra bareedaadha je jaarsi. Jaarsi afaan guutee dubbata. Dhagayi jeeni boo famaa ra'eeytu ahadan takkaan agarre an nam tokkollee famaa ra'eeytu ahadan jaa'a nama tokkolleen agarre an ka dhufe calaa banii abiihi ilmaan abbaa ufirratti bisharriin badiidhan ka dhufe mimmaa ji'ita bii waan ati dhufteen kanarra jedhu kolkolaw je hoodanne je nuti amata dheeraa dabarsine biyya sanatti arrii filanne je takkaa nama gosa ufii akkana akka ati amma nu goote kana gosa fii godhe hin dhageenyu ummata arabaa keessatti jedhu lolee jaarsi amma takkaan agarre nuti beey magan jee bar. Fasakata Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam nabiin caluma jee walam yatakallam fi dhaalika almajlis haa teessoo san keetti nabiin humaan dubbanne firraa use. Jaarsi kuni dubbii akka godhe godhe kana wakaraame namni guddaa silaa dubbii tolchaa mire gaafa garii jaarsi dubbii laaqe nabiin numa use sallallahu alaihi wasallam. Amma ka'ee jaarsanii wajji wal afaan dhaabbatuunis hiikkaan qabu. Nabiin kaayoo qaba kana wakaraame mire sallallahu alaihi wasallam. Namni kaayoo qabu irra guddaan xiyyeeffannaa isaa maali? Akkatti kaayoon isaa sun fiixa baatu jechuudha. Yoo waanuma argetti heewasutti seene waan manaa baheef santu bada duuba. Kanuma kanaami waan sanii golommata. Xiyyeeffannaan nabii waan san ta'eef deebisaa har'a waan kana kennuu fi haasawni bakka kanaa waan mijjaa waan ta'iniif numa use nabi sallallahu alaihi wasallam. Jaarsi dubbii danqaree jira duuba jaarsi. Kanuma kanaami jaarsi dubbii danqaree. Umarraa dhiisi nabi sallallahu alaihi wasallam. Summa da'aahum thaaniyatan lammada yaame. Waqaala je'e bar amma taraa tana. Taraan takka beeki qaraatumarraa fudhatta beeki. Khasaaraan qabdu beeki. Khasaaraan qabdu barnootumarraa fudhatte malee. Kana kanaami asii yoo achi dhiibbatte karaan si baasuu dide ati bar humaan kasaarre. Karaan asiin hin jiruu baratte duuba. Karoo karaami. Waan kasaarte hin qabdu. Karaan asiin nama baasuu barte wilii asiin asiin deebitu. Karoo karaami. Wahuma ati hojjettu keessa waan rabbii jibbu qofa yoo dalagde kasaaraan teetu. Ijibbaanni ati gootu kun jiruu keessatti kasaaraan qabu beeku. Yoo milkooyte maashaa Allah. Yoo milkaa'uu baatte asiin nama baasuu garte duuba. Adeemsi kun nama baasuu irraa qaraata. Yoo nama aqlii nabri maa kenne ta'e duuba. Nama waan hojjete irraa qara'u yoo ta'e. Nabi amma muuxannoo lamaanitiif dubbiin kun isa gargaare yaamina lamaanii ka yaame. Karuma kanaami dubbii dafanii namuma arganitti dubbii yoo gad dhiifte ajandaa namticha ajandaan bir odoo ajandaan hin dhiyaatin jaarsi harka baasuun maal jechuu amma kun. Ati mee dubbota laali bar namni silaa eega namni nama yaame waan yaameef eega namaa himeeyi namni namni harka namni waa dubbataa miire ka odoo ati hin dubbatin dura fiige kun maal jechuu maanaan isaa. Kuni dubbii san hidhuu, takkaa cufuu, takkaa akka baddu taasisuu jechuudha. Yoo isa jala deemte namticha san milkeessite ati duuba. Kanuma kanaami namticha kana milkeessite jechuun inni wanni barbaaduu sani duuba. Isan nabi usee gale taraa lamaanii ni yaame taraa lamaanii wayita yaame irruma qara'uu seenee bar kabiroo ammas boru lafaa fuudhaami amma laal qara'atii shuuf laal taraa lamaanii yogga yaame haasawumatti eegale alhamdulillah Ahmaduhu wa asta'iinu Rabbii kiyyaan faarsa. Rabbii kiyyattiin gargaarsifadha. Wa asta'iinuhu amma kun haasawa namni muslimaa Hoggaa waa namni waa qara'uu deemu yoo waan qumna garii takka maal jedhaniini waan gatii qabu takka waan saniif hoggaa deemu waa dura qara'a. Bismillaahi rahmaani rahiim jaa. Kanuma kanaami san booda waan akka khuxbaa kana qara'a. Wa rabbi isaa faarsa jechuma. Rabbi faarsitee san booda waan deemtuuf sanitti seenta jechuudha. Alhamdulillahi ahmaduhu faaruun ka rabbiiti Allahan faarsa wa asta'iinuhu isattiin gargaarsifadha wa u'minu bihi rabbittin amana wa atawakkalu alayhi isarrattin irkadha amrii tiyya hunda isarran kaayadha wa ashhadu an laa ilaaha illa Allahu wahdahu laa shariika lah haqaan gabbaramaan Allaha malee hin jiru shariika tokko hin qabu jechuun ragaa ba'a. Amma kunis kunumtinuu ergaa beeka. Jarri kun afaan Arabaa ni beeka. Akkuma ammaan amma afaan Oromoo yoo isin irratti waan kana qara'e wayii wanni barbaachisa. E duruu eegalamtee dubbiin bar as booda wanni eeganuu maaltu jira. Wanni amma as booda eedu jiru duruu eegalamtee namtichi adeemsa namtichaa sii galee amma asumarraa wama inni qara'u kanarra. Namtichi kun waan inni ta'ee beekte namtichi faallaa jira jechuudha. Faallaa warra yaamameeti. Kanuma kanaami. وأشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ثم قال جئ بر خطبة في التنديرة هو واقول ديما جدمتو جدمتو وين اسم بينا تشيسدو namni hoggaa carraa wahii bakka waa dubbachuu deemu yoo hawaasa tokko waa gorsuu deemu namni garii hoggaa lafaa ol ka'e xiqqoo malee harka wayyaa tokko yeroo sarraa khuxbaa kanatti fixa duuba. Namni waan jabaa deemu khuxbaan dheeressu. Kanuma kanaami khuxbaa dheeraaf ittiin gootu. Khuxbaa dheeraan maal si godha? Yeroo teeta ati fuuldura achi deemtu si duraa mura. Guyyaan gizee hunda akkanaami. Guyyaan gizee hunda akka amma hogga takkaa masgiidaa jirru takkaa bakka akka amma an jiruu kana hoggaa jirru guyyaan akkanaami. Yeroon daqiiqan namaa kennamti. Duniyaan akkas taate ni beeytanii baabaa kiyya ni beeytanii isin ijoolleeti. Afrikaan yeroo hin qabdu ani gizeen da'awaaf deddeemu biyya keessa namni hundi sa'a isaa banee daqiiqaa kennamteef san achi kaayatee eegalatu laallataa deematu. Hoggaa daqiiqaan sun keessa achuma dhaba yookaan nama waan daangaa namaa dabree waa saamee jedhamtu. Ani gaa sa'allee eeguu hin danda'u booda gayaa jaran ani Afrikaan dhufe. Nuti irraa godheetiin haasawa seera duuba. Yoo dubbiin hammaatte anuma bira siqaa akkasumaan na tuqu yoo dubbiin hammaatte. Kanuma kanaafi akkanuma faa goggodheetiin bira dabra malee abbaa sagantaan daqiiqaan 5 daqiiqaan 2 lafa safaataa sitti hin fakkaatu. Daqiiqaa 5 ati khutba fixxee daqiiqaa teetirraa 25 yoo sii kennan 5 fixxe jedhu. Amma kana gurruman isin buusuu fedhatu. Hoggaa Yeroo bal'oo qabdu maatiimi faarsi qara'i jalaa fixi fixi yoo feete. Ammoo yeroo tee guyyaa eeggachuu deemtu muqaddimaa fi khuxba irratti yeroon fixin duuba. Amma laa khuxbaa kana gabaabaa ni gartaami laal. Alhamdulillah ahmaduhu wa asta'iinuhu wa u'minu bihi wa tawakkalu alayhi wa ashhadu an laa ilaaha illa Allahu wahdahu laa shariika lahu. Summa qaal inna ar-raa'ida laa yakdhibu ahlahu. Gara muraadaa seeni nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhagayaa jeen inna raa'ida woggaa jedhan namni collee haanuma jennuume silaa aslitti maali wanni kun nama ummata isaatiif ummata isaa dura bu'ee rooba barbaaduuf jedhan yoo bakka nyaataa dura bu'ee barbaaduuf jedhan yoo yunqizu ahlahu min aljadbi wal qahxi, nama ummata isaa eewalu, qahxii, hoonge irraa ummata fii najaa baasuu barbaadu, saniin raa'id jedhaniin jedhan. Ati mee nama collee ji'iin mee, maashaa Allah haa jennu, warra fitti hin kijibuu je'e duuba. Lammi itti hin kijiban jedhanii bar baabaa kiyya. Lammii ufii itti hin kijiban jedhan. Kanuma kanaami lammiin soban. Inna raa'ida laa yakdhibu ahlahu, warra fitti hin kijibu je'e. Wallaahi alladhii laa ilaaha illaa huwa. Isattin isinii kakadha ka gabbaramaan biroo isa malee hin jirre saniin isinii kakadha. Tunis ergumaa beeka. Isiniifin kakadha ka gabbaramaan biroo isa malee hin jirre san. Saniin isinii kakadha. Innii rasuulullaahi ilaykum khaassatan ani ergaa rabbiiti gama keeysanitti khaassatan akka addatti bifa addatti ummata fi baane wa ila nnaasi caammatan ummata bal'attis jedhu akka addatti isinittin ergame Bal'inaan ammas ummata bal'attin ergamee jeen. Asi gaa bakkiti ulfaatan amma ummata yaamame kanarratti. Ani ergaa Rabbiiti jechuu kana. Kanaa ulfaataadha. Wahdahu laa shariika lahu kana. Kanaa ulfaataadha. Wallaahi Khutbaa kana waan kana qabadhu ni bareedalle atilleen si gargaara. Hadiisa wajji wali gala inni hundu. Wallaahi Rabbiti isinii kakadha latamuutunna kamaa tanaamuun. Du'uuf jiraattan akkuma raftan kanatti. Maal jechu maanaan kana? Akkuma rafiinsi keessan kun haqatti namni amma hirriiba moromu ni jira. Hirriibni bar moromuu hin taatu amma deemtee kufuu teessa. Akka hirriibni haqaa kanatti Duutinis haqa. Walatub'athunna kaafamuuf jiraattan. Kamaa tastayqizuuna akkuma hirriiba irraa dammayxan kanatti. Amma namni hirriiba irraa dammaquu moromu ni jira. Abbuma feete jallataa qaceelaa gaafadhu aboo ati rafteen kaanee ganama kana jiimme. An lakki hin dammayne ka jiru jira. Akkuma dammaqiinsi keessan hirriiba irraa dammayxan kun haqatti Kaafamiinsi guyyaa qiyaamaa ka isin moromta Qureeshiin bakka tana moromti jechuutu. Arabni wanni isaan irratti goggoganii moroman du'anii kaafamuu kana. Du'anii kaafamuu kana moroman jechuudha. Akkami namni man yuhyi al-idhaama wa hiya ramiim lafee hurree akkana nabi duratti akkana godhee sallallahu alaihi wasallam man yuhyi al-idhaama eenyu tana jiraachise. Qul yuhyiha alladhii ansha'ahaa awwala marra kanuma gaafa duraa lafee uume santu jiraachise jiin jedhe. Hin jenneere wala tuhaasabunna guyyaa qiyaamaadhaa gaa qoratamuuf jiraattan bimaa ta'amaluun waan hojjettanirra. Masii galee wa innaha aljannatu dubbiin wahuma lama yoo jannata abadan jannata keessa zalaalam ta'uudha. Ow innaara abadan yoo waa ibidda keessa lama dubbiin sadii hin jirtu afur hin jirtu dubbiin lamuma qureeshii jeetu ergaadha moo yoo waa ibidduma zalaalam ta'u yoo waa jannata keessa zalaalam ta'u. Faqaala Abuu Xaalibi ah manguddoo faana qabbanaa jedhaniin jaarsa kana. Wanni garaa nama nyaatu jaarsa kana rabbi islaamummaa isaa qooduu dhabuu garaa nama nyaata. Hanga namni Islaamaa tokko Islaamummaaf hin dalagin, hin hojjatin, jaarsi kun hojjate. Islaamummaan ammoo raabsii Rabbiiti. Rabbi namaa raabsu malee hin taatu. Innaka laa tahdii man ahbabta walaakinna Allaaha yahdii man yashaa'uun namticha kana rabbuute. Hedduu nabiin garaan laphee baate namticha kana. Faqaala Abuu Xaalib maa ahabba ilaynaa mucaawanatak maaltu kana nu jaalachiise si gargaaruu hedduu jaalanna jechuun maanaan kanuma kanaame hedduu si jaala si gargaaruu jaalan wa aqbalanaa linasiihatik hedduu baay'ee qeeballa toltuu ati nuu yaaddillee Maaltu akkanatti toltuu tee ka qeeballu nu taasise? Wa ashadda tasdiiqan li hadiisik. Maaltu akkanatti akka haasawa kee dhugo'oomsinu nu taasise? Nu taasise. Maal jechuu maanan kanaa? Qaceellotti si gargaaruu jaalanna. Qaceellotti waan ati nu yaadde kana qeeballa. Ammallee akka gaariitti haasawa kee dhugo'oomsina jee jaarsi. Ergaan isaa akkas jechuudha. Wahaa'ulaa'i banuu abiika jee bar kunis jaarsi la manguddoon tun lachuu mangudduma Qureeshitii beek. Rabbi jaarsa afaan hammaatus hin taasisin. Jarri kun lachuu amantuma Qureesh irra jiraa beek. Jaarsi kalee Abuu Lahab sun waan je'es eegi kanas waan je'e eegi. Maal jee duuba? Yaa akhii haa'ulaa'i banuu abiik warri ati agartu kun ilmaan abbaa keetiiti. Wa innamaa ana ahadun minhum ani immoo isaanirraa tokko. Amma sii galaa anis gosa tanarraa tokko. Gayra annii asra'uhum garaagarummaan teenya Annii asra'uhum ani isaanirran ariifadha ilaa maa tuhibbu gara waan ati jaalattu. Hammana garaagarummaa qabna. Nuti tokko walitti ani immoo isaanirran ariifadhe gama waan ati jaaltu irra ariifadha. Famdi deemi ilma keenya limaa umirta bihi waan itti ajajamtetti deemi. Shuf yoo lammiin si wajjin dhaabbatin ati zeeroo beeka. Beektaa akka kana. Feetu waan feete beeki Feetu waan feete qabaadhu. Namni jayni namaan jayna taya. Akkanuma akkanaa miti. Aaqilli namaan aaqila taya. Aalimni namaan aalima taya. Waladdaalliin jettee yoo gandi cal jee. Akkanuma akkanaa miti. Ati waan tokko ol kaatee hawaasni kee cal yoo jee sheekummaa tee bishaan jala yaa'e. Masii galee namni wal gorfataa deema malee nama ofii facaasaan deemu namni. Kanuma akkanaa miti. Namni nama firraa bahe jeedalloo buukii irraa haadan. Jeedalloon buukii wajji bineensa fakkaatti malee yoo rifeensi sun irraa haadame nama sodaachifti? Sodaachifti. Akkana jee jaarsi kun duuba. Famdi limaa umirta bihi ilma keenya jee bar. Yoo lammiin akkana siin geetti bar ati jabaattee bar. Yoon kaan maal eessatti nama mataa qabu imaamaa marata jedha. Fawallaah rabbiin hin kakadha laa azaalu axuuxuka si tiysurraan deemu wa amna'uka roorroo sirraa dhoorkurraan deemuu je si wajjin dhaabbadha roorroon takka anaa jiru sin tuyxu ammoo yaa ilma kiyya Gayra anna nafsii ammoo lubbuun tiyya laa tuxaawi'inii tole nan jettu alaa firaaqi diini Abdulmuxxalib. Bakka kana laali qacellotti. Lubbuun tiyya tole nan jettu amantii Abdulmuxxalib ta abbaa keenyaa dhiisuu itti uf hin danda'u. Ammoo si wajjin dhaabbadha. Tana naa beeki. Kana wagalaabe amantii abbaa keenya Abdulmuxxalib dhiisuu itti uf hin danda'u jedhe. Akkanuma je'ee du'ellee beeki. Akkanumarra du'ellee jaarsa kun du'e. Ah, qooda rabbiiti gaa wanni gootu hin jirtu. Maal jee amma duuba? Alaa firaaqi diini Abdulmuxxalib. Hoggaa jaarsi kana jee Faqaala Abuu Lahabin, arra kanaa dura dabree mire, amma Abuu Lahab je'e bar jaarsi. Haazaa wallaahi sow'aa je'e bar. Wallaahi tuni salphina je'e. Jaarsi guddaan Qureeshii hogga kana ji'u salphina tun je'e. Khudhuu alaa yadeehi qabadhaa ilma keessanii. Muhammad baanaam. Akka amma ati jettu kun sirrii mi. Karaan taanetti nama kana jaynoomsu jirti. Tuni wallaahi salphina jechi ati jettu kunuu salphina. Khudhuu alaa yadeehi jaarsa kana mucaa kana qabadha harka isaa. Qabla an ya'khudhahu ghayrukum odoo namni biroo hin qabne. Namni birootuu dhawuuf jiraata. Osoo namni biroo hin dhooyne qabadhaa isin lammiin. Maraataa firri hidhee caphaa ogeessi hidhee jee. Namni yoo caphe eenyu hidha? Ogeessaa hidha. Yoo namni maraate yoo firaas hidhata. Maraataa firri hidhee caphaa ogeessi hidhee qabadhaa gurbaa kana jee. Akkana jettee jaynoomsitee gara malee mucaan oofiin jee jaarsaa tuni eeybiidha nama guddaati. Faqaala Abuu Xaalibi jaarsi Abuu Xaalib jaarsi Abuu Xaalib jechuun bargaa jaarsa jabaa Qureeshiiti. Dhaga'i jeen. Wallaahi lanamna'annahu maa baqiinaa jee. Eenyu tuqa? Waan lubbuun nu keessa jirtuun irraa dhorkuuf jiraanna roorroo jee. Mee akkatti namni haa tuqu. Oh. Jaarsi kun hanga da'waan bakka geessutti amata wanni kanatti da'waan bilchaattutti jaarsa kanaa wajji dhaabbachaa ture. Qureeshiin hoggaa nabii wal afaan dhaabbate isa dhufti tuquu hin dandeessu. Yoo tuqan jaarsa kanaa wajji wal afaan dhaabbatuun dhufu. Dhufanii itti seeratan himatuu waan jedhan tokko isa himachaa ture. Jaarsi Abuu Xaalib kun guyyaa tokko Nabi Muhammad gaafatanii sallallahu alaihi wasallam maadhaa aghneyta an ammika mee maal adeera kan keetii goote Abuu Xaalib Akkasi si dura si si wajji dhaabbachaa ture, sii jecha wareegama kafale. Mee jaarsa saniif maal goote? Jedhaniin gaaf tokko Nabiin sallallahu aleyhi wa sallam. Lowlaa ana lakaana fi darki al-asfali min annaar. Odoon an jiraachuu baadhee silaa qilee ibiddaa tarraa gadii keessa ta'a. Amma immoo maal jedhaniin baccala jedhanii bishaan gartee hoga keessa deemaan koomee tana nama dhoysine bakka akka xarafa baharfaa. Ee calcalii bishaanii ati amma yoo akka dhaabbatte kophee teetillee gubbaan hin qaaru bishaan sun. Ibidda akkasii keessa ta'e Abu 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 Xaalibiin kuniya. Silaa ka qilee jalaa sanitti ta'u. Lowlaa ana lakaana fi darki al-asfali min annaar. Haa ta'u immoo bishaan calcalii san keessatti tahee ibidda akkas fakkaatu jechuudha ka koomee nama hin dhoysine. Ammoo ibiddi sun laafaan sehin. Yaglii minhu dimaaguhu sanirraa sammuun isaa Surriin asiin baqayxee akka distiitti akkana danfitu. Jaarsi kun garaa nama nyaata. Hedduu garaa nama nyaata. Yoggaa inni du'aa ka'e nabiin ni dhufe sallallahu alaihi wasallam. Yaa ammi qul laa ilaaha illallah kalimatan ashhadu laka bihaa inda Allah. Yaa adeera kiyya Laa ilaaha illallah naa ji'i. Jechuma tokko kanin Rabbi dura sii dhaabbadhuun Islaama yoo du'e je'ee kanin sii moromuun naa dubba naa ji'i jee duuba. Abuu Abuu Xaa Abuu Jahli fi warri isa fakkaatu as jiran jaarsa kana bira. Yaa Abaa Xaalib atarghabu an millati Abdulmuxxalib Yaa Abaa Xaalib arrii tanaan karaa abbaa keetii gad dhiifta karaa Abdulmuxxalib. Hoggu takka isaan laala, hoggu takka nabi laala sallallahu alaihi wasallam rakkate. Shariikni hamaan sakaraatatti illee si jalaan hafuu beeka. Shariikni hamaan khaatimallee nama dhoorkatu. Tanaaf saahiba tolfadhaa jedha nabi sallallahu alaihi wasallam. Booda maal jee aakhira maa kallamahu. Dhagayi yaa ilma kiyya jedhu. Wallaahi osooniin qaanyii sodaatuu baadhee. Jaarsi Qureeshii guddaan hoggaa du'aa ka'u watwaatee batachee karaa abbaa ufii gad dhiise naan ja'an jechuu sodaatuu baadhe. Silaa jecha kana je'eetuman si gammachiisa. Ammoo ani karuma Abdulmuxxalib irran jira jedhe. Nabiin ufirraa akkasuma afaan qabatee biraa ka'e. Istighfaaruman sii godha yoo Rabbi na dhoorkuu baate jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Araaramuman sii kadha garaa muran. Innaka laa tahdii man ahbabta walaakinna Allaha yahdii man yashaa. Nabiyyiif waan taane walladhiina an yastaghfiruu lilmushrikiin walaw kaanuu aabaa. Jirra firraa dhiise Nabi alayhi salaatu wassalaam. Wallaahi lan yasiluu ilayka bidurrin hattaa atawassada turaaba dafiina. Wallaahi nam tokko akkana si moggaan bahu hangan an du'ee biyyee boraafadhuu jee. Kana jee bar jaarsi. Hedduu Nabi gargaare sallallahu alayhi wasallam. Daawaan duraa akkana turte. Kuni waamicha lamaaniiti. Har'a Nabiin sallallahu alayhi wasallam Qureeshiin amma bakka lamatti baate jechuudha. Jaarsi Qureeshii gurguddaan Abuu Xaalib gama tokko jedhe, Abuu Lahab gama tokko godhe. Dubbii tana yaada kana irratti amma yaada nabi dura dhaabbatu irratti Qureeshinuu waliin galle amma. Warrumti silaan amanin sunuu. Yoo amantii inni deemuun illee qeebaluu baanne ilma keenya gargaaruu qabnaa jee kun jaarsi. Kun immoo hidhatuu qabnaa jee fayyaan qabu maraataanii hidhatanii haa hidhannuu jee. Itti fufi jeen kun immoo. Dubbiin xiqqoo faallaa taate. Kanuma kanaami adduma galaan har'aas guyyaa tokkoon hin bilchooytu numa tuman mooyyeen. Buna hogga tumatan takkaa gartee baabaa kiyya. Buna gad dhawanii hogguma lama dhawanii irraa naqan gartee ati mooyyee keessa. Hin agarree takka haati ta'e hogga tumtu laallee abbaayi. Tumuu qabda wanni kun hurraa'uuf tumiinsi jabaatu qaba. Nabiin har'a adda galan gaaf tokko amma lallabni kunuu gosa lamaan deemaa beeka. Alaa jabali safaa gaara safaa kore gaaf tokko nabi sallallahu alaihi wasallam irra dheeraa gaara yeroo san bakka jiruuti. Allahu Akbar Allahu Akbar Ashhadu an laa ilaaha illallah. Ashhadu an laa ilaaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salah. لا إله إلا الله. Haalli amma Qureeshitti argame kun gizuma hundaa akkanuma beeku. Namni tokko karaa malillee haa ta'u hoggaa hawaasa bal'aa keessa ol ka'ee biyya hin beeknellee haa dhaqu. Waa dubbate darasaan gaafa dur nuti ijoollee turre. Namni kuni namni namni irratti waa dubbate kun abadan bakkuma lamatti adda baatu. Cinaan tokko gaafaa dhaabbate boo darasicha dhaabi waan kana nurraa. Aduu har'aa tan eessaa dhufte dura? Gandi biyyi tun bar sheekaa qabdii bar. Ati eessaa dhuftee asi kitaaba himte? Hoggaa jedhaniin tokko asuma haa himu kitaaba rabbiiti. Yoo dandeessan kitaaban dhorkadha mee nam tokko haa tokko tokko asuma jedhu. Waan ajaa'iba arbanni jarrabee bar. Biyyuma abbaa fedhee haa ta'u. Namni kun bakka lama adda baatu. Masgiida keessatti Dhiisaa ma- wa- wa- wanni inni himu kun waan rabbiitu moo waan birootuma jira tokko asii ka'e. Wal hin beeku jarri kun. Amma guyyaa tokko hoggaa dubbiin jabaatte nabiin gaara safaa kore sallallahu alaihi wasallam. Haa dheeratullee hanguma tokko irraa jenna. وبعد تأكد النبي صلى الله عليه وسلم نبين إيغuma cimsate min ta'ahudi Abi Xaalibiin Baylama abbaan Xaalib isaa seene, bihimaayatihi isa eeguudhaf, akka isa tiiysu. Baylama jaarsi jaarsi bar haasawa keetti baylama seene bar. Haasawa jaarsi baylama seene kan nabi hogguma arge. Wa huwa yuballighu an rabbihi wayta inni rabbii isarraa waan rabbiin isatti kenne erge ka ummatatti geessu. Akka rakkoon takka isarra hin dhaabbanne anaa si wajji jira jechuu kana adeera isarraa yoggaa arge. Sa'ida ala safaa gaara safaa kore gaafa guyyaa sadaffaa. Zaata yoomin guyyaa tokko. Sa'ida ala safaa zaata yoomin guyyaa tokko. Fa'ala a'laahaa hajaran dhagaa safaa sanirraa karraa olaanu gubba bahe. Dhagumaa gaarrinuu dhaguma. Dhagaa isaa karraa gararreetti bahe. Summa hatafa ni achiraa lallabe. Yaa sabaahaa Yaa sabaahaa jechuun uu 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 jechuudha. Akka afaan Arabaatti kan kalimaa wayiin dirmachiisan jedhan. Uu jechuun beektami? Iyyansa jechuudha. Iyyansa namaan dirmachiisan. Wakaanat kalimata inzaariin laal jechi kun jecha dinniininsaati. Tukbiru an hujuumin Ummanni tokko hoggaa itti duulame yoowaa'u itti cabsan aduwwiin an hujuumi jeyshiin waraanni hogga ganda tokko cabse duulli oo wuquu'i amrin aziimiin takkaa wanni guddoon takka hoggaa argamte jecha ja'ani inni nuti hoggaa jechi wanni hamtuu argamte waa dirmachiisuu fedhe maal jedhan u'uu jedhan u'uu jee bara u'uuma jee summa ja'ala yunaadii buxuuna qureeshiin Ibidda Qureeshiidhaa ka gosaa kana. Qureeshirree gosa guddoo bar. Ibidda adda addaa qabdi. Kana lallabu seen. Wayadcuuhum qabaa'ila qabaa'ila gosa gosaan yaamu seen. Yaa banii Fihriin, yaa banii Adiyyi, yaa banii Fulaan, yaa banii Fulaan, yaa banii Abdi Manaaf, yaa banii Abdulmuxalib. Warra warra beeka Nabii sallallahu alaihi wasallam. Namni warra ganda ofii warra gosa ofii wallaala. Warra biyya san qubatu takka takkatti gosa isaanii beeka warra isaaniiti. Yaamee duuba. U'uu tana eega je'ee yaaminsa kana lallabee beeku. Falammaa sami'u na hogga dhagayan waan kana qaaluu man haadha allazii yahtifu aboo ka lallabu kun maali haqaaqu. Kanaami maali boo? Qaaluu Muhammad arra Muhammadiin lallabaa jira. Muhammadiitu iyyaa jira. Way ajaa'iba. Ree iyyansi dirmachuudha jaattu. Iyya dirmatuun ummata tokkoof iyya dirmachuu dhabuun ummata tokkoof qaanyiidha. Akkanoo kanaafi iyya dirmachuun amma gaa nuti magaaluma galle malee iyyinaan iyya dirmachuu qaban ilmi namaati. Ilmi namni dhiira ta'e. Akkanoo kanaami Keenya yoo sagalee dhagaye amma woo hulaa san gad jabeessi ja'a. Hulaa gibbii cufaatti jabeessa. Laakiin akkanaafi baadiyyatti namni iyyinaan namni iyya ni dirmata ta'u. Akkana akkanaafi ni dirmate namni. Hattaa inna rajula idaa lam yastati namni tokko yoo hattaa yoo danda'uu baate an yakhruja ilayhi Iyya san dirmachuu bahuu yoo dadhabe, arsala rasuulan, ergaa erge, deemaa nuu hubadhaa jee nama erga. Ka dadhabellee nama ergatu. Maaliif iyyamaa hubadhaa nu. Liyanzura maa huwa, maal dubbiin akka taate. Fajaa'a Abuu Lahabin wa Qureeshun. Amma gaa namuu dirmatee dhufe gaa. Abuu Lahabis dhufe jaarsi. Qureeshnis dhufte. Falamma ijtama'uu, hogga isaan wal gayan, nabiin haasawaan eegale. Dubbiin amma karaan baramee beeka. Yoo banaa gootee ustee dhaabbatte namni dubbii eegaluu ta'a. Akkuma isaan dhufaniin dubbii eegaleetu. Qaala ara'eytakum, mee odeeysaa yaa lammii tiyya, yaa gosa too, odeeysaa mee, hayyee, low akhbartukum, odoon isinii odeeyse, anna kheylan, warri fardaan duulu, faradoon, bilwaadi, laga kana jirti isiniin je'e, bisafhi haadha aljabal, gaara kana moggaa jirti isiniin je'e, turiidu an tughiira alaykum, isin girgireessuuf deemti faradoon laga kana jirti taankiin isiniin je'e, akuntum musaddiqayya, na dhugoomsitanii je'een. Gandi wal beekaa mire? Qaaluu na'am, ee si dhugoomsine. Maa jarrabnaa alayka kadhiban, takkaa kijiba sirratti hin barree jedhaniin. Si dhugoomsina, kijiba sirratti hin beeynu, suma dhugoomsinaa jedhaniin. Maa jarrabnaa alayka illaa sidqan, dhugaa malee takkaa sirratti hin jarrabne jedhan. Qaala, eega akkas taate egaa, fa innii nadhiirun lakum beyna yaday cadaabin shadiid, azaaba Rabbii jabaadhan dura dhufee isinii dinniina jeetu. Azaaba Rabbii ka ganaa dhufu saniin fuuldura isaa bu'ee odoo isinitti hin dhufne isinii dinniina, na dhugoomsaa jeerree. Asitti eega na dhugoomsitan, lachuu oduudha, eega tanan na dhugoomsan, tanattis na dhugoomsaa lammii tiyya. Innamaa mathalii wa mathalukum, fakkiin tiyyaa fi teeysan, ka mathali rajulin, akka nama tokkooti, ra'a al-aduwwa, xilaata arge, aduwwii arge, fanxalaqa yarba'u ahlahu, warra fii laaluudhaaf, ey yataxalla'u, gara warra fii laaluuf, wayanzuru lahum min makaanin murtafi'in, aduwwii argee lafa ol fuudhamtuu gubbaa dhaabbatee ummata fii laaluuf ka fiige, li'allaa yudhimahum al'aduwwu, akka aduwwiin dingata lafatti isaan hin qabne, ganda ofirraa quba hin qabne, akka aduwwiin tun dingata hin qabne ummata fii laaluudhaaf gaara gubbaa kore. Fakhashii, ammoo sodaate, an yasbiquuhu, osoo inni ummata fii san biran dhaqqabne ummanni kun na dura dabree aduwwiin tun ummata tiyya na duraa miiti jechuu sodaatee, faja'ala yunaadii yaa sabaahaa, uu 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 ka jee, an akkasi jeen. Shufa, nama aduwwii asitti arge ta ummata isaa fixuu deemtu ummataa himuudhaaf fiige. Fiiginsa kanallee shakke, maaliif jarri kun na dura dabree way ummata san miidhaa je'ee shakke, u'uu jeedu, ani akkasii jeedu. Kaa inni misaala kana lafa kaaye, summa da'aahum ila alhaqi, amma namni cal je'e, nabii yaaminatti fufe, sallallahu alaihi wasallam, gama haqaan yaame, wa anzarahum min adhaabillaah, azaaba Rabbirraa isaanii dinniine, fakhassa, akka bifa addattillee, wa amma, bal'isellee, akka akka warrattillee, akka namootattillee yaamina godhetu. Wayta kana faqaala yaa ma'ashara Qureeshin, hunoo ammaan sun akkana hogga bal'ise, yaa ma'ashara Qureeshin, yaa Qureeshii je, ishtaruu anfusakum min Allah, lubbuu teessan azaaba Rabbi irraa bitadhaa. Anqidhuu anfusakum min annaar, lubbuu teessan ibiddarraa baasaa, ibidda jalaa uf baasaa, ibidda jalaa najaa uf baasaa. Fa innii laa amliku lakum min Allah, an Rabbi irraa humaa isin hin godhu. Darran, rakkoo takkallee isinif fiduu hin danda'u. Walaa naf'an, bu'aa tokkollee isinif buusuu hin danda'u. Waan gama Rabbii keessatti. Kanuma kalaame. Wanni Rabbi jalaa nama baasu iimaanuma qofaan nama baasa. Walaa ugnii cankum min Allaahi shay'a, Rabbi irraa humaa isin hin godhu. Hanga fedhellee fira taanu. Kanuma kalaame. Firummaan waan birooti malee ammoo azaaba Rabbii jalaa isin baasuu hin danda'u yaa Qureeshii jeedu. Gosa bal'oo. Yaa Banii Ka'ab binu Lu'ayyi, yaa warra Ka'ab, warra gandaati, gosa ibidda Qureeshiiti. Anqizuu anfusakum min annaar, lubbuu teessan ibiddarraa bitadhaa. Fa innii laa amliku lakum, ani humaa takka isin hin godhu. Darran, Rakkoo takka isinif fiduus hin danda'u. Walaa naf'an laa amliku lakum darran rakkoo takka isinirraa oolchuu hin danda'u. Akkasi naa sirreessi. Rakkoo takka isinirraa oolchuu hin danda'u. Walaa naf'an bu'aa tokkollee isinii fiduu hin danda'u. Amma sii galee? Yaa banii Murrata ibnu Ka'ab Ganda tokko tokko yaame. Way waa dinnine Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaa ban yaa warra Murraa ibnu Ka'ab anqizuu anfusakum minan naar lubbuu teessan ibiddarraa bitadha. Yaa ma'shara banii Qusayyin anqizuu anfusakum minan naar fa inni laa amliku lakum waa takka isiniin godhu an darran rakkoo takka isinirraa deebisuu hin danda'u walaa naf'an bu'aa tokkollee isinii fiduu hin danda'u waan rabbii keessatti Yoo duniyaa ta'e namni wal gargaara. Waan aakhiraa keessatti humaa isin hin godhu. Warra nabiiti, fira nabiiti nuti akkas hin ji'ina humaa takka isin godhuu hin danda'u. Yaa ma'ashara banii Abdu Manaaf gad deemu jira amma. Anqidhuu anfusakum min annaar. Fa inni laa amliku lakum min Allaahi darran walaa nafa'a. Walaa ugnii cankum min Allaahi shay'a. Rabbi irraa humaa isin hin godhu azaaba Rabbi irraa. Yaa banii Abdu Shamsi anqidhuu anfusakum min annaar lubbuu teessan ibiddarraa bitadhaa. Yaa banii Haashim warra nabii kana gad dhufu jira anqidhuu anfusakum min annaar. Yaa ma'ashara banii Abdul Muxxalib nabii warra mana warra isatti akaakuu isatti gale. Yaa warra Abdul Muxxalib anqidhuu anfusakum min annaar lubbuu teessan ibiddarraa bitadhaa. Fa inni laa amliku lakum waa taakka isiniin godhu darran Rakkoo takka isinirraa oolchuu hin danda'u. Walaa naf'an bu'aa tokkollee isinii fiduu hin danda'u. Walaa ugnii cankum min Allaahi shay'an Rabbirraa humaa isin hin godhu azaaba Rabbirraa. Saluunii min maalii maa shi'tum horii kiyyarraa waan feetan na gaafadhaa. Fudhaa. Waan duniyarraa waan feetan na gaafadhaa. Laa amliku lakum min Allaahi shay'an azaaba Rabbi irraa immoo humaa isin hin godhu. Dhugaan isinitti hima. Lubbuu teessan bitadhaa Rabbitti amanuudhaan, Nabi Muhammaditti amanuun sallallahu alaihi wasallam, Qur'aanatti amanuun lubbuu teessan ibidda irraa bitaa. Iimaanan malee lubbuun ibidda irraa hin bitamtu. Yaa Abbaas jee bar. Yaa Abbaas bin Abdul Muxxalib yaa adeera kiyya yaa abbeeraa kiyya. Ganda adeera gad dhufe Nabi gubbarraa kaasee gosa Qureeshii. Yaa adeera kiyya, atilleen laa ughnii canka min Allaahi shay'an, lubbuu tee Rabbi irraa bitadhu adeeroo, abbeeraa, an waa takka illee siin godhu, azaaba Rabbi irraa waa takka siin godhu. Yaa Safiyyaa, tun adaadaa Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam, Safiyyaa binti Abdul Muxxalib jedhaniin, yaa Safiyyaa, yaa adaadaati, ammati Rasuulillaah, yaa adaadaa ergamaa Rabbii, silaa namni sirraa natti aanu waan jiru, laa ughnii canki min Allaahi shay'aa. Idan Rabbi biratti dorgommiin maali jara keenya? Inna akramakum inda Allaahi atqaakum. Rabbi biratti gosummaan hin dalaydu. Rabbi biratti warri keessa warra guddaa ta'uun, warri keessa shanyiin teessan shanyii guddoo ta'uun, warri keessa warra caalimaa ta'uun, warri keessa warra hujjaajii ta'uun, warri keessa warra shariifaa ta'uun, warri keessa warra muftii ta'uun Rabbi biratti baasii hin gootu. Dorgommiin Rabbi biraa maali? Inna akramakum indallaahi atqaakum. Dubbiin hadhaa'uuf deemtee yaa Faaximaa. Faaximaan ta'e eenyuti? Intala Nabii sallallahu alaihi wasallam. Yaa Faaximaa yaa binta Muhammadin Rasuulillaah. Yaa intala Muhammad ergaa Rabbii. Saliinii maa shi'iti min maalii. Horii kiyyarraa waan feete na gaafadhu intala tiyya. Nama dachii tanarraa isirra jaalatu hin qabu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yoggaa isiin achii as baate Nabiin lafaa ka'ee dhaabbata jedhan sallallahu alaihi wasallam. Horii kiyyarraa waan feete na gaafadhu Faaximaa tiyya. Anqizii nafsaki minan naar. Ammoo lubbuu tee ibiddarraa bitadhu. Fa innii laa amliku laki ani waa takka siin godhu darran rakkoo takka sirraa deebisuu hin danda'u. Walaa naf'an bu'aa tokkollee siin fidu. Walaa ugnii canki waa takka sirraa hin fayyadu min Allaahi shay'a. Azaaba Rabbi irraa humaa siin godhu jedhe. Idan amma namni Faaximarra nabi dhiyaatu jiru sallallahu alaihi wasallam. Idan towbadhu gama Rabbi. Ghayra anna lakum rahiman ammoo rahimummaa wajji qabna sa'abulluhaa bibalaalihaa rahimummaa san akka barbaachisutti maxxanfadha. Rahimummaa wajji qabna. Lammummaa wajji qabna. Ootaa dhaloota wajji qabna. Kanuma kanaami abbaa ilmummaa wajji qabna. Tan ammoo akka Rabbiin na ajaje akka barbaachisaa taheen rahimummaa san maxxanfadha. Ammoo azaaba Rabbirraa waa takka illee isin hin godhu jedhe. Achirratti kishif jennee odoo yeroon sijaajaa nu jalaan luqqaafne itti deebina insha Allah. Subhaanaka Allahumma wa bihamdik.